الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، آخر وقت الوتر. Mata dureen barumsa keenna dhuma yeroo salaata witrii jedha. Salaanni witrii eessatti geeffamaa? Yeroon dhumaa eessatti? Salaanni halkanii haga eessaa deemaa jedha. Mata dureen kun as durallee dubbatame. Haafiz Ibn Hajar ka as dura nassii miti jechuuf hadiisa kana fide. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، رسول أكن جدا: إذا طلع الفجر، فجر يو بهيجر. فجر كم بانا؟ فجر الصادق كجأن. فجر إسبودا صلاة صبحي أيما مسنبانا، فقد ذهب ديمي جرا كل صلاة الليل، كل صلاة halkanii deemee jira، والوتر، ammallee kulleen yeroo salaata witriidha deemee jira jedha. Fajri baanan ka isa boodan adaanamee salaanni subxii salaatamu sun yoo bahe, yeroon salaata halkaniitiif ka fitri witrii deemee jedha. Haga asiititti mawquufa Abdullaahi ibn Umarii jedhan. Abdullaahi ibn Umartu jedhe haga jecha kana. فأوتروا، witrii godha، قبل طلوع الفجر، haga fajrin bayin dura witrii godha jedha. Haga kana jedhanii jechi rasuula hadiisa kana keessa hagana jedha. Karaan ol aanu mawquufa ibnu Umari, ibnu Umartu jedhe. فأوتروا قبل طلوع الفجر، haga kana jechi rasuula as keessa. رواه الترمذي. Hadiisa معنى isaa baay'ee naman dhibu, as dura baay'ee dubbannee dabarsine. Sanada isarraa yoo dubbannu، أخرجه الترمذي في أبواب الصلاة، باب ما جاء في مبادرة الصبح بالوتر، من طريق ابن جريج عن سليمان بن موسى النافع عن ابن عمر رضي الله عنهما به مرفوعا. Akka dhageettan kana rasuula jedhee jedha ibn Umar. Am قال الترمذي: سليمان بن موسى قد تفرد به على هذا اللفظ. سليمان بن موسى tu jecha kana bifa kanaan himee jedha. Adda ufii hime, namni isa gargaaru hin jiru. والمراد أن سليمان بن موسى وهو الدمشقي ابن الأشدق جعل هذا الحديث مرفوعا بهذا اللفظ. Akka amma dhageenye kanaan akka waan rasuulli jedhanii godhe سليمان hadiisa kana. مع أن فيه مرفوعا وفيه موقوفا. Hadiisa kana garuu gariin jecha rasuulaati, gariin isaa jecha Abdullaahi ibn Umar. Suleymaan ibn Muusaa ammoo maraa kama rasuula godhe ja. Marri ka rasuulaatii miti jechi akka amma dubbanne san. وهو قد اضطرب فيه، inni nuuyyu gad hin dhaabanne سليمان. فإنه مرة يرويه مرفوعا كما هنا، wayta garii rasuulli jedhan jedheen maraa walumatti oofa. ومرة يرويه موقوفا، wayta garii ammoo ibn Umartu akkana jedhe hima، كما وقع عند أحمد وغيره. وعله أحمد أيضا بأن ابن جريج لم يسمعه من سليمان بن موسى. أما اللي ابن جريج سليمان دقبي إران قراني جد لمفا. سليمان بن موسى كوني في حديثه اضطراب. أصل ما حديث isaa keessatti اضطراب قد قدين dhaabbannaan qabu وشكي. قال أبو حاتم: محله الصدق. Silaa inni namuma dhugaati jedha abbaan Haatim. وفي حديثه بعض الاضطراب، garuu hadiisni isaa immoo gad hin dhaabatu, akka bishaan saafaa gamaa gamana dambala'a jedhe. ولا أعلم أحدا من أصحاب مكحول أفقه منه. Darasaa Makhuul keessaa nama isarra waa beeku immoo hin beeku ya. ولا أثبت منه، isarra jabaallee hin jiruufi. Imaam al-Bukhaariin ammoo عنده مناكير، namni kuni waan adda ba'u ka namni isan gargaarre qaba jedha. وقال الحافظ ابن رجب: سليمان بن موسى الدمشقي الفقيه يروي الأحاديث بألفاظ مستغربة. Jecha gariiban odeessa jedha. Sanirraa yoo hadiisuma keenna kana kun argitan. فقال الحافظ في التقريب: صدوق فقيه، في حديثه لين، وخلط قبل موته بقليل. Aga hin du'in dura xiqqoo mataa wallayee jedha. Eegasiin du'e. Innu rabbi rahmataa godhuuf. والذي يظهر والله أعلم. Dubbiin nutti mul'atu jedha silaa Rabbi beeka. أن الأمر كما قال الشيخ أحمد شاكر jedhe. إنه قد وهم in sehe يا سليمان بن موسى حديث kana keessatti موقوف كلام ابن عمر حديث رسولاتي walitti makee addaan baasuu dhabeya. Abdullah ibn Umar maal jedhe? فإذا كان الفجر yoo fajri bahe فقد ذهب كل صلاة الليل والوتر jedhe. Akkana kun jecha Abdullah ibn Umar في المرفوع وهو قوله أوتروا قبل طلوع الفجر jechi rasuulaa isa kana. Yookaa Suleymaan ibn Muusaa kuni haffadeetuma qabatee jecha kana Abdullah ibn Umar gaafa garii mawquufa godha. Gaafa garii marfuuca godhaa jedha. وسياقه موقوفا قد صححه الحاكم yoo hadiifni mawquufa jecha Ibnu Umari ka jennu taate Imaamu Haakim sahiha jedheeni, Imaamu Dhahabiin ammoo irrumaa callise, Albaaniin sahiha jedhe mawquufumma'an. Maarree maaliif fide Haafid Ibnu Hajar hadiisa kana baaba kanatti? Maa dhufe hadiifni kun, maal bu'aan isaa? As duraayyuu baay'ee dubbanne. مع أن معناه مستفاد من الأحاديث المتقدمة معنى نساء سلا حديث as dura dabarte irraayyuu hin beekama. Hadiisa as dura dabarte mara irraayyuu isa kanatu yeroon salaata witrii bakka akkanaatitti dhumaa jechuu isatu hime. حيث إن فيه ذكر صلاة الليل صلاة halkanii keessa jira tahajjudni وهي النوافل المشروعة فيه ثم عطف عليها الوتر وتر الليل تعطف. Kanaaf as dura dabre mara irraayyuu nasiin isa kanaa jechuu ibsuuf. Salaata halkanii kana baay'ee irra turre, baay'ee maasofnellee, faayidaa isaattu waan guddaa jechuuf. Wayin namni dhageeffate kulliin keessaa ka'uu qaba. Yoo diqqaatee diqqaate, akkuma yeroo mara jennu, salaata ishaa'ii eega salaate booda raka'aa 3 salaatee salaata halkanii kana keessaa namuu qooda qabaatuu qaba. Isinii cufamuu diddee jedha dhagaa keessaa baasa. Amma Suleeymaniin kun ittiraafummaa qabaatuun isaa wayita garii mawquufa godha, wayita garii ammoo marfuu'a godha. Kanumaani hadiifni rakkoo qaba. Ibnu Jureyj illee ancanaan oofe bakka kanatti, innillee mudallisa. Akkasuma Suleymaan ibn Muusaa kunillee ixxiraaba qaba. Katare maal ta'e? Ha? قبل أن تصبحوا jedhe malee fajri wayi jedhe hin bariisifatin jedhe. Hin bariisifatiniin suni subhii boodallee hin mala bara. Kun ammoo nassiidha laala. قبل طلوع الفجر jedhe. Eda salaata subhiitiin hin gayanii wayita fajri bayee dhaabatanii jedha. Kun nassiidha, kun zaahira. Kanatu irra mul'ataadha. Irraa fuudha keessa baasaa mee dhagaa. Ittiraafummaa kun inni kun ammoo Laafinna qaba jechuudha. Hifzii isaa keessatti illee waatu jira jechuudha. استحباب صلاة الضحى kanatti aansee mata duree haarawa seenna. Shari'aa Islaamaatitti waan gaarii, waan jaalatamaa ta'u salaanni duhaadha. Salaata duhaa jechuun salaata wayta aduun orroofte salaatamuu jechu. Eega oo'ite aduun baate, eega isiin haga ulee eebo'oo ol lafarraa kaate, asuma tilmaamumaan laalletuma ganan geettu jennee laallorraa jalqabee haga salaata zuhrii duraatitti, haga zuhriin hin geenne dura, haga aduun qixxe hin geenne salaata salaatamuun salaata duhaa jedhaniin. Yeroo inni salaatamu sanitti irkisanii salaata duhaa jedhaniin. عن عائشة رضي الله عنها قالت عائشة نكجت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي تهني جت يصلي الضحى صلاة ضحى صلاة جت. ضحى جت مقصورة ما بعد ارتفاع الشمس إلى قبيل الزوال jedha. Eega aduun ol kaate, ol fuudhamterraa jalqabee haga aduun qixxirraan hiine yeroo jiruun duhaa jedhaniin. Salaata yeroo saniin salaatamtu yeroo sanitti irkifnee duhaa jenneen. Yookiin daxaa'a jechutti illee hin jira. Daxaa'ni suni ammoo eega aduun oo'itee likkii sa'aatii 5, 5:30 naannoo kanaan Arabni jetti. Duhaan ammoo karaa ganamaatiin jetti jedhanii, sun rakkoon qabu. كان يصلي الضحى. Rasuulli ta'e jetti, salaata duhaadhaa ka salaatu arbacaa, raka'aa afur salaataa jetti salaata duhaa. Wayaziidu, ammas hin dabala, maa shaa Allah, waan Rabbi fedhe, waan Rabbi dabali jedheen, waan Rabbi fedhee isa dabalchiise dabalee salaata duhaa salaataa jetti. Rawaahu Muslimun. Walahu, ammallee imaamu Muslim immaan baase, anhaa, Aa'isharra, annahaa su'ilat, Aa'isha gaafatame. Aa'ishaa Abdullah ibn Shaqiiq namni jedhamu gaafate, Aa'ishaan gaafatamte maal jechuu? Hal kaana Rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam yusalli duhaa, Rasuulli tahanii salaata duhaa ka salaatanii jedhee gaafate namni kun. Abdullah ibn Shaqiiq kuni Rasuulli salaata duhaa salaatuu jedhee gaafate. Qaalat laa, hin salaatuu jette immoo amma. Riwaaya tana keessatti waakkatte. Ta duraallee Muslimi ta isiin afur salaataa waan Rabbi dabali jedheen hin dabala ka jettu. Ammallee riwaayama Muslim keessatti laa jette, hin salaatu Rasuulli jette salaata duhaa. Illaa an yajii'a, yoo dhufe malee, min maghiibihi, fagoo deemee ala imalarraa wayta galu yoo salaate malee hin salaatuu jetteen. Maghiiba jechuun masdara miimiyyiidha. Ghaybarraa, fagoorraa yoo dhufe, imalaa yoo gale malee hin salaatuu jette. Hadiifni kun lamaan amma wal dhabe akka zaahira yoo akkatti ilaalaa laallu wal dhabe. Walahu, ammallee imaamu Muslimiin jira jedha. Hadiifni kun immoo ka Muslim qofaa miti, Bukhaarillee waliin jira. Haafidh ibn Hajar ufumaa asitti imaamu Muslim qofaa irkise malee imaamu Bukhaarillee waliin jira jedhan bakka tanatti amma. Anhaa, Aisha marraa deemee, maa ra'aytu Rasuulallaahi sallallaahu alayhi wasallam, an Rasuula Rabbi hin arginee jetti, yusallii, haala inni salaatu yoo isaa salaatu, subhata duhaa, sunnaa duhaa Rasuula ka salaatun arginee jetti, qaxxu takka'a takkaa isaa salaata sunnaa subha duhaa salaatu an hin arginee jetti. Subhata jechuun tasbiiha irraa dhufe. Wa aslu tasbiihi at-taqdiisu wat-tanziihu, qulqulleessu, Rabbi qulqulleessu, wat-tabri'atu min an-naqaa'isi, hir'inna irraa Rabbii keenna qulqulleessu. Wal muraadu hunaa salaatu taxawwu'i, salaata sunna baanti. Maaliif subhaa jettee waamtere? Min baabi tasmiyati shay'i bismi ba'dihi, maqaa waan tokkootiin tokko waamu. Silaaree salaata keessa subhaanallahi jechuun qofti hin jiru. Allahu akbari jira, laa ilaaha illallahu jira, Qur'aana qara'u jira, du'aa'ii fa'a keessa jira. San keessa isiin amma subhaanallahima maqa itti baafte subhata duhaa jette. Subhaanallahi duhaa. وخصت النافلة بذلك مع أن الفريضة تشاركها في معنى التسبيح. إسين أما سنة تسبيح جتين، واجبني اللي تسبيحني كي سمت قدام واجب اللي تسبيح سبحة يو جنين ما دنداما قروا سبحان الله واجب كي سجر سنت اللي سنة وانت فكنا قوت جان. أه؟ Ee, salaatul awwaabiin hadiifni Zayd ibn Arqam dhufaa jira. Ee. ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي أرجن، يصلي كصلاة صبحة الضحى، سنة ضحى كصلاة أرجن جت، قط تكأ. ظرف يستغرق ما مضى، ظرفي waan as dura dabreeti qaxxuun kun qaayidaa istigraaqa qaballe zamaan as dura tare baay'ee jechuudha. Kuni hin jedhamu, sun adda, qaxin jedhama, sun ismal fi'li. Wa inni la usabbihuhaa, ani garuu gama kiyyaa hin salaataa jetti. An Rasuula salaatan takkaan argine, wa inni, ani immoo, la usabbihuhaa, gama kiyyaa immoo salaataa jette, an mataa kiyya. Rasuula ka salaatan argine jette. Lamaan boodaa kuni wal gargaari hadiifni duraatiif ka amma. Hadiisa duraa keessatti Rasuulli raka'aa afur salaatanii sanittuu hin dabalanii jette. Hadiisa lamuutitti ixlaaqatti na fayyaani gaafa imalaa galan hin salaatanii jette. Hadiisa sadaffaa keessatti ammoo an ija tiyyaan takkaa Rasuula salaatun argine, hangama kiyyaa hin salaataa jette. Sadi ta'e jechiisi. Jechi Aishaadha sadi ta'e. Akkamitti walii galchan waan jedhure itti deemna insha Allahu ta'ala. Waytuma galan masjida goranii salaatan gaa. Maal hadiisa Ka'ab ibn Maalik keessattuu Rasuulli yoo alaa galu masjidaan jalqaban jenne. ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي سبحة الضحى قط وإني لأسبحها أن مون صلاة جت. وإن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول لتانجت لا يدع العمل وجيديسة وهو يحب أن يعمل به وجيتك وصما هجته جالت وجي إساديسة جت خشية أن يعمل به الناس. Maaliif isaa in sodaata badaa waan kana namni mirqaanan hojjeteet فيفرض عليهم sababa kana waajiba biyya irratti taha jechuuf dhiisaa jetti Rasuulli. Sababaa ibsite argitani, sunnaa duhaa wanni inni dhiisuufi sodaa waajiba tahaa jechuu hadiisa Bukaarii Muslim kana keessatti ibsite. Hadiisa amma akhiraa ka dhumarraa kan wanni Rasuulli dawaama itti ta'uu dhabeef mee hin ilaallaree wanni bal'inaan itti deemna. Karaa sanadaatii sananni sadiinuyyuu lamaan duraa hadiisa Imaamu Muslimi, inni sadaffaadha akkuma jenne Haafiz Ibn Hajar rahimahullahu in sehanii Bukhaarillee waliin jira, hadiisni muttafaq alayhiidha ka sadaffa'a. في الأحاديث دليل على مشروعية صلاة الضحى. حديث كان كيسا مال أرغنا سنان ضحى إنجرا وأنها سنة مؤكدة. Sunnaan duhaa kuni sunnaa jajjaba jechuu argisiisa akka shari'aa Rabbiititti. Li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam facalaha, nabii kennatu sunnaa duhaa salaate. وأوصى بها أبا هريرة وأبا ذر وأبا الدرداء. أبا هريرة اندامي كلي قلقل دبنه سنة ضحى دامي، akkasuma mallee ji'arraa guyyaa 3 soomuu dhaame, akkasuma mallee hagarrafni dura witrii salaati jechuu dhaamaniif. Abbaa Dardaa illee Abbaa Dharriitillee Rasuulli akkanuma dhaaman. وتقدمت أحاديثهم. والنبي صلى الله عليه وسلم إذا أوصى أحدا بشيء، نبيين كن وان توكو نما توكو يو dhaame، وان إني نما سنين dhaame sun أمة محمد مراد أقب صلى الله عليه وسلم، وليس خاصا بذلك الموصى. نما dhaamameef san qofa irratti hin dhaabatu, ummata Muhammad maraayyuun dhaqqaba wanni sun. Yoo maal ta'e malee khaasii keetii si biran dabruu namni biraa hin dandahamuu yoo jechuu wayta san waliin darbatan malee, nama tokko waan tokko dhaamanii akkuma sanii yoo dhiisan aga gaafa qiyaama'aatitti ummanni isaanii ka dhufu kulluu waan sanitti hin dalagata. Eega Abaa Hureyraa dhaaman, eega Abbaa Dharriitii dhaaman, eega Abu Dardaa'ii dhaaman, naasillee dhaamanii salaanni duhaadhaa in jiraa jechuu hadiisa Aishaa ka amma asitti dubbanni kana waliin. وكونه صلى الله عليه وسلم لم يداوم عليها، رسول ويتمرا سنة ضحى إن صلاة يرو غري إن صلاة جتشون كينا لا ينافي سنيتها. سنة ضحى سنة متي جتشو والانفالس رسول الرن دابتو دبون، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قد يفعل شيئا ببيان مشروعيته. Yeroo tokko tokko wanni kuni waan jiraati waan dalagamuu qabu jechuuf hojjeteet، وقد يتركه لبيان عدم وجوبه. Eegasii immoo dhiisa wanni kuni dirqamaa miti jechuuf. Wayita duraa wayita hojjetu karaa godhamaadha, ummanni natti hidhatee haa hojjetu jechuuf hojjeta. Eegasii wayita dhiisu hoo wanni kun waajibaa miti, yoo barbaadde hojjedhu, yoo barbaadde dhiisii jechuu argisiisuuf dhiisa. Maarree sunnaani duhaallee san keessaa tokko ka hadiisa Aishaa ka isiin duratti nutti himte rakaa 4 salaata jettu keessatti hojjete karaadhaa dalagaa jechuuf. Hadiisa lamaan boodarra isiin nutti himte keessatti ammoo dhiise. Maalifi? Waajibaa miti, dirqamni hin jiru, abbaan barbaade salaate ka barbaade haa dhiisuu jechu. وقد يترك الشيء. Rasuulli alayhi salaatu wasalaam waan tokko yoo godhe namni maal jedhanii? Hujii wayii yoo hojjete irra tura jedha. Waan san diidu caqasaa gaa. وقد يترك الشيء وهو يحب أن يفعله. وان تك رسول هجين ديسا وسما هجي جالت لئلا يشق على أمته، أمتك يرت جبيسا yoo waan kana jabeessee qabe ummanni kiyyallee Rasuulliin qabatan jedheen qabatee itti jabaata jedhaniit. ولهذا قالت عائشة رضي الله عنها، maal jetti hadiisa kana wayta gaggeessitu Aishaan? وإن كان ليدع العمل، رسول hujii dhiisa jetti. Inni مخففة من الثقيلة، لام لا يدع دون لام فارقة jedhaniin inii naafiyaa fi inni مخففة من الثقيلة. Addaan baafti. وإن كان ليدع العمل وهو يحب أن يعمل به، hujii tokko Rasuulli hujii dhiisa jette osoo hojjatuu jaalatu، خشية أن يعمل به الناس فيفرض عليهم، soda'aa jette jedhee waan kana yoo an hojjedhe ummanni hojjeteet waajiba isaanirratti taha jechuu dhabaaf. Silaaree sunnaa duhaa eega salaat hujii tokko yoo hojjete Rasuulli irratti daawama. Wanni dawaama isaan dhoogge waan amma haati teenna Aishaan himte kana. Maal suni? Ummata irratti jabaataa, ummata irratti waajiba tayaa. Maarree وعلى هذا، eega dubbiin kana ta'e، فالظاهر استحبابها مطلقا، sunnaa duhaa kana gaduma dhiifne imalatti ta'e warra jiraate, namtichi salaatuma danda'a, masjidatti salaate, oddoo ufiititti salaate، لما ورد من الأدلة الكثيرة في الترغيب فيها، ragaa baay'ee qabna ka waa'ee sunnaa duhaa kana nu hawwisiisu. لا ترك المداومة عليها، Rasuulli yeroo maran salaanne jechuu qofa ragaa miti. Madhabni warra Hanbaliyyoota sunnaa mutlaqa mu'akkadaa jedhaniin، لأنه صلى الله عليه وسلم لم يداوم عليها، nabiin keenna wanni isaan irra turuu dhabaniif ummata irratti waajiba taha jechuuf dhiisanii. Maarree jaaniba adillaa sadarkaa sawaaba sunnaa duhaa dubbattu qabannaa jedha. وذهب فريق من أهل العلم، namni gariin ammoo warruma beekumsaati irraa maal jedha? Salaanni duhaa kun namni isa yeroo mara halkan, namni halkan salaata halkanii salaatu yeroo mara sunnaa duhaa salaatu irran turin jedha. Namni aadan isaa immoo halkan salaata sunnaan salaanne irratti dhaabee yeroo mara haa salaatu jedhan. Ibnu Taymiya jedha kana. وذهب فريق ثالث، gareen sadaffaan ammoo maal jedhan? أنها لا تشرع إلا لسبب، sunnaan duhaa kun yoo sababaa wayiitiin taate malee karaayyuun godhamtu jedha. Akka nama imalaa galeefa yoo san taate malee in salaatamin iyyuu jedha gariin. وقد أوصلها ابن القيم إلى ستة أقوال. ابن القيم الجوزيني كتاب إساني زاد المعاد keessatti jecha jaha lakkaayan ka ulamaan itti wallaban. Kun sunnaa jaan akka amma dhageettan sun jumhuura. Gariin ammoo sunnaan godhamuu iyyuu jedha. Akka Abdullah ibn Umar faa salaanni duhaadha bid'aa jedha. Bid'aa jedha. Kun ammoo yoo imalaa galan akka amma dhageettan kana. Kun ammoo ima salaatamaa mudaawamaa irran godhan wayita maran salaatan jedha. Akkanatti jecha jaha ta'e. والقول الأول هو الأظهر jedha Fawzaan illeen. Jechi duraa ka salaanni duhaadhaa waan jaba jedhu santu bareeda jedha. Itlaaqumatti imalaa galee kaan ta'e namni salaatuma qaba. وقد اختار ذلك الشوكاني والشيخ عبد العزيز بن باز، قال صلاة الضحى سنة مؤكدة، صلاة الضحى دا سنة ججبة، فعلها النبي صلى الله عليه وسلم، رسول في الله هجتنيت، وأرشد إليها أصحابه، صحابة اللي دلقا جدنيني دامنف يروت أمريفو تنلقوفني كان. وقال لو صليتها يوما وتركتها يوما فلا بأس، har'a salaattee osoo bor dhiifte homaa rakkoon qabu. Har'a salaattee osoo bor dhiifte homaa rakkoon qabu. ولكن الأفضل المداومة، garuu yoo irra turte irra caala malee، لأن الرسول صلى الله عليه وسلم قال إن أحب العمل إلى الله ما دام عليه صاحبه وإن قل jedhani. ومما يؤيد سنيتها مطلقا، أما اللي حديثا salaanni duhaa kun sunnaa jechuu kennurraa hadiisa Abbaa Dharriiti عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، رسول akki ja'an: يصبح على كل سلامة من أحدكم صدقة، in bariisifata ja'an adada guyya'aatiin billiitii tokkoo keessaniiti irratti sadaqa bariisifataa jedhan. Ilmi Aadam billiitii 360n uume Rabbiin kenna, bakka qaamni isaa kun itti adda baba'u osoo lafeen cabsin. Kana mararraa sadaqaa 360tu adada ganamaatiin bariisifataa jedhan akka aduun bariitun. فكل تسبيحة صدقة، namni سبحان الله jedhe sadaqaadha jedhan. الحمد لله namni jedhe sadaqaa jedhan. لا إله إلا الله jechuun kulliin sadaqaa jedhan. الله أكبر jechuun sadaqaa jedhan. Kanuma lakkaawwedhaan. وأمر بالمعروف صدقة، waan bareedatti nama ajajuun sadaqaa jedhan. ونهي عن المنكر صدقة. Waan baddu irraa nama dhoogguun sadaqaa jedhan. Wayujzi'u min dhaalika, kana mararraayyuu wanni bakka bu'a, raka'ataani yarka'uhumaa min adduhaa, raka'aa lama ka namtichi salaatu jedhan wayta aduun orrooftu. Tamiree isiin sunnaa duhaa ka amma dubbannu kana. Adiifni kunillee maal kennaree? Sunnaan duhaadhaa hin jiraa. Inumaayyuu inni sadaqaa silaa billiitii ilmi Aadam 360 adada guyyaatiin irraa buusuu qaburraa bakka bu'aayyu sadarkaan isaatii jedha. Amma diinni kan salaatan kun amma 360tu as keessatti hadiisa kana kennamoo nama 360 kana irratti sadaqaa Inni uma sanuma dubbatee tole gaash ayyee caqasa. وسلامة بضم السين مفرد جمعه سلاميات، وهي مفاصل الأصابع، bakka qubni takkana jedhu kana aslii lugaatitti eegasii lafee muluun jedhama. وقد ثبت عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن الله خلق ابن آدم على 360 مفصل. Rabbiin keenna ilma Aadam wayta uumu billiitii 360 irratti uume ilma Aadam kanaa jedha. رواه مسلم عن عائشة. فهذا دليل على عظم فضل صلاة الضحى. أديبني كن مال كنك أبا ذري كوني sadarkaa guddaa qabdi salaanni duhaadha jechuu kenna. Baaba guddaa galata Rabbii ni'maa inni namaa kenne san keessa ni'maa qaamaa, ijji tee fayyaa, gurri kee fayyaa, miilli tee lamaan fayyaa, harki kee lamaan fayyaa, jismiin kee duraa duubni kee fayyaa, nama meeqa ciisee oolee ati Rabbi si oofee wadda'attee mana fincaanii dhayxee bishaan ufii qicattee ol jettee gad jettee salaatuun kuni galata qaama 360 Rabbi fayyaa naa kenne jechuu keeti jedha. Subhaanallah. Waan hagam ga'u jamaa keen. وأن هاتين الركعتين، raka'aan lamaan ati salaattu tuni، تجزيان عن 360 صدقة، sadaqaa 360rraa bakka siifuuti yaan. Fadlii hagam ga'e bada jedhan kun. Fadlii as aanuu miti bara, fadliin Rabbii kennaa guddaa. وما كان كذلك، eega dubbiin akkana ta'e، فهو حقيق بالمواظبة وجدير بالمداومة. Wayta mara namni itti turuun guyyaa maraayyuu salaatuun maaltu jirere barbaachisaa jechu. وعن أبي الدرداء وأبي ذر رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الله عز وجل أنه قال، jarri رسول irraa odeessite، رسول ammoo Rabbi irraa nutti himanii akkana jedha: قال ابن آدم، ilma Aadam jedha، يا ابن آدم، ابن آدم، yaa ilma Aadam jedha Rabbi، منادى مضاف، اركع لي، rukuuca naa godhi ilma Aadam، من أول النهار، jalqaba guyyaa rukuu'a naa godhi yaa ilma Aadam، أربع ركعات، raka'aa afur ganama guyyaa rukuu'a naa godhi. Salaata duha baana bara. أكفك آخره، an siif gaya dhuma guyyaa jedha. Ati jalqaba guyyaa raka'aa afur rukuu'a naa godhi, ani immoo اركع لي jedha, ani immoo dhuma guyyaadhaa siif gayaa jedha. أخرجه الترمذي وأحمد، وقال الترمذي: حسن غريب، والحديث له شواهد jedha. Maarree amma kanatti eega dubbanne, hadiifni Aishaadha akka argitanii bakka lamatti wal dhabe. Kun salaanni rasuulaa hin jiraa jedheet afur salaatanii waan Rabbi fedhe itti dabalataayu jedhe. Hadiifni lamaan gadaanu ammoo rasuulli sunnaa duhaa hin salaatuu yoo imalaa gale malee, kun ammoo inuun salaatu takkaan argine hangama kiyyaa hin salaataa jette. Akkamitti wal galchina? Araara akkamitti buufna hadiisa kana lamaan iddoo? Ee, wal dhabe gaa, zaahirri isaa wal dhabee mirii akka nu ilaalaa laallutti. فمن أهل العلم من سلك مسلك الترجيح، gariin hadiisa kana lamaani wal madaalchifne ka irra caalu qabanne kaan dhiifnaa jedhe. فرجح أحد أحاديث الإثبات عنها، hadiisa salaate jedhu san caalchise gariin. Hadiisa sahaabarrallee isirrallee odeeffame kana qabateet hadiisa salaatame jedhu kanaa fudhannu jedhanii, kan hin salaanne jedhu kun marjuuha, achumatti dhiifnaa jedhan. Kun raajiha, kun marjuuha ta'e. Kalaas hadiisa isiin. Imalaa yoo gale malee hin salaatu, yookaan ani isaa argu salaatu takkaatuun argine hangama kiyyaa hin salaata jette kan. Maa isiin weessaa baratte kan salaata jettu kana? لأن المثبت مقدم على النافي.